Elil jira. Makaba, kanilma, Hafuura Qulqulluu, Sadeewaa Qatokko. Amen. Kabajamtoota maatiiwwan Waaqayyoo obboolii kolbootaa, obboleewwan daaqonootaa, jaarsolii biyyaa, harmoolii faarfattoota hundumti keessan bakka Waaqayyoo guyyaa har'aadhaan isin ga'e. Waaqayyo Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos maqaan isaa ulfaatu ilil jedhaa galateeffatu. Tokko daballaa ilil jedhaa galateeffatu. Akkas goona. Abbooliin keenya soomarra oolan waan ta'eef taabota kakuu bidiruu Waaqayyoo eega galchinee booddee adeemsa guyyaa har'aa maali kataraa jechuun maal jechuudha? Maaliif taabonni kun gara Yordaanosiin yookaan immoo gara laga kanaa dhufee taabonni mallattoo maaliiti kan jedhu jala bultiin kun maaliif har'a ta'e bor immoo maal ilaallata fi ergaa garaa garaa eega taabota galchinee booddee goona. Ilil jedhaan tokko. Asaarra damee taabonni galaa isa booddee maqaa Waaqayyootiin namni kamiyyuu akka hin deemu. Maka Abbaa, Ilmaa, Hafuura Qulqulluu, Sada Waaqayyo tokko. Ameen. Maka Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Sada Waaqayyo tokko. Ameen. Maka Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Sada Waaqayyo tokko. Ameen. Waaqayyo inni ganama isaatii qabee sa'aatii galgala isaa kanaan sin ga'e maqaan isaan galatame kan ulfaate nuuf haa ta'u. Waaqayyo ayyaana cuuphaa gooftaa keenyaan kan sin ga'e maqaan isaan galatame kan ulfaate nuuf haa ta'u. Maqaan ishee kan biraa namni haati keenya qulqulleessu Maariyaamiin galanni ishee biraa ulfinni ishee biraaf haa ta'u. Waaqayyo hunduma keessaniif fayyina isiniif haa kennu. Kan baranaan sin ga'e bara duriin sin haa ga'u. Kan nagaan sin oolche biyya nagaa qabu keessa sin oolche sin haa bulchu. Qulqulluu Mikaa'eliin qulqulluu Gabri'eeliin qulqulluu Uraa'eliin gochuu isaan dhiyeessanii biyya keenya nuuf eeganii. Ummata keenya hundaa Waaqayyo nuuf eegu. Biyya keenya Itoophiyaa biyya nagaa biyya jiruuf jireenyaa biyya jaalalaa biyya fayyinaa yoo taasisu. Waaqayyo dhukkuba baraa sin hamaa sin irraa fageessu. Waaqayyo qilleensa hamaa biyya keenya irraa fageessu. Fayyina isaa siniif haa kennu. Kennaa guddaa siniif haa